Kaana alwaladu dhakaran bi'idhnillaah. Ilmi san dhiira taha. Duuba khilaafa guddaa qaba. Hadiisni gara biraatiinis ka dhufe jechuudha. Aya. وإذا ألى الماء المرأة ماء الرجل كان الولد أنثى. Yoo bishaan isii dura bahe, bishaan isii yoo dura bahe ka isaa dura, dubartii taati je'e duuba. قالوا اللهم نعم, ee jaaniin. Ee asitti duuba gartee akka taqriira gartee Ibnu Kasiirii fi ulamaa'iin hedduun lafa keeysatti bikka tana laalla gartee saayinsiin bikka tana qorattee jirti. Warra gartee wayta walitti dura walit dabalaman, waytuma nuxfaa fi maalii fi alaqaa fi kanatti, wayta isaan bishaan isaanii walit dabalame beekuu ni danda'anii irra ga'anii waan kana irraan beeyne. Irra ga'uu malaa, irra ga'uu dhabuu malaa. Hanga beeynutti immoo gartee kompiitaraan ijoollee tana baatii 4 irratti dhiira moo dubartiidha, dhalaadha adda baafatan. Baatii 4tti, baatii 3 adda baafachuu hin danda'an. Shari'aan Islaamaa ammoo, shari'aan Islaamaa bahiinsa bishaanii, bishaan wayta gartee ka abbaa dura bahee irra guddaa ta'e, ispaarmiin isaa yoo guddaa ta'e dhiira ta'ee abbaa fakkaataa, adeerran fakkaataa, adaadaa fakkaata, oof paartii abbaa fakkaataa jechuudha. Bishaan haadhaa dura bahee yoo gartee ka isii guddaa ta'e, bishaan isii yoo guddaa ta'e, intala taatee eenyu fakkaatti? Haadhuma fakkaatti. Dubartiidha kunoo diimtuma tana qucci haadhuma fakkaatti. Oh, tanuma si fakkaattu lafa keessa. Amma si galee, tanuma si fakkaattu lafa keessa jaaniin. Maali san? Ka isii dura bahee bishaan kasii guddaa. Haya, takka takka qabattee hima tanarraa. Talamadaa bishaan isaa dura baheeti ka isii irra guddaa. Bishaan isaa dura bahee ka isii irra guddaa. Oguu kana maali? Dhiira ta'eeti haadha fakkaata. Way, kun haadhumarraa muraa. Kuni haadhumarraa muraa. Kuni haadhumarraa muraadha. Haya. Afraffaa. Bishaan isii dura baheeti ka abbaa irra guddaa. Ka isii dura bahee ka abbaatu irra guddaa. Kunoo miciyyoo dubartii dhalataa abbaa irraa muraa. Way, tun abbuma fakkaatti. Muraa abbumaa bara. Akka zattiin gizee akkasii gartee yoo inni godhu. Muraa abbaa jechuudha. Muraa abbaa. Tanaaf dura bahiinsi gartee bishaanii dhiira yookaan dubartii godhaa. Heddumminni gartee bishaan ispaarmiidhaa maal godhaa? Fakkeenya fidaa. Bishaan guddaan siif galti gaa. Bishaan akkas akka warri TikTok hin muranneefi bishaanuma goone beeke. Haya. Bira kuti. Eegasii duuba waan jeen, اللهم نعم jaaniin, ee dhuga akkasi sirrii jette jaaniin. Akkana kuno akkanatti adaadaas fakkaatti, eeysuma fakkaatti, adeeraas fakkaatti, ni beeyta jaaniin. Qaala waan jee, اللهم اشهد, yaa Rabbi atillee irra ga kuno. أنشدكم, ammallee isiniin qaba gaaboo Rabbii gartee Tawraat Muusaa irra buusettiin isin qaba. هل تعلمون أن هذا النبي الأمي, nabiyyiin ummiyyiin gartee kan qaraane kan dubbifne kun, تنام عيناه, ijji isaa akka raftu ni beeytanii? ولا ينام قلبه akka taate gartee Tawraat keessa gartan moo nagarre? Nabiyyiin amma dhufu if baana Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه. Nabiyyiin amma dhufu kun, nabiyyiin amma dhufe kun if baana Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه. Galee تنام عيناه, ijji isaa ni rafti. ولا ينام gartee hin raftu قلبه, qalbiin isaa. Maaliif jennaan, Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه wayta rafe kayaniituma gartee kana muuganii xiqqoo rafan. Kaanii deemanii salaatan. Ati immoo yoo raftee dhuufuu dhuuftaa maal jettaa ifuwan qabdu. Hafuurri gallakkifame kaa. Sigalee ijji wayita raftee ta'aan kee waa takka control godhuu namni danda'u hin jiru. Qalbii walaa cufti gartee maasalaamaa kutan. Haaya. Hojii ginnootaa jette kanatti jinnoota jettee gaafa kaan. Haaya. Allahumma shaad jemmaas kunoo fudhatan tanaas. Haaya. Fa inna waliyyi Jibriilun ja'een. Dhagayaa jeen. Haddisnaa amma nuu himi jaaniin gaamma. Man waliyyuka minal malaayika. Malaayikaa irraa mee eenyu gartee ka akkaasitti aanu waliyyiin kee ka akkaan gartee jabaan eenyu jaanii sitti. Fa indahaa najma'uka aw nufaariquka jaaniin. Amma asitti gartee amma asitti amannaa ammaan amannu jaaniin amma gaa last. Si galee? Kubbaa maayyiiti himma tun. Golden time gartee ajaa'ibaa. Amma nuu taatu sitti amannaa yoo nuun taane adda yaanaa jaaniin. Haaya jeen. Fa inna waliyyi Jibriilun. Jibriili moo jeen. Oh. Jibriili. Fa innahu aduwwunaa. Bar Jibriil adawwii keenya. Achirraa ayata kana buuse Rabbiin. Jibriil adawwii keenyaa jaaniin. Qul jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qul waan. Rabbi na haa agarsiisu je'ee abbaan kee akkasi boonyaan aayyoon tee boonyaan san gubbaan rifachiisuu gubbaan imimmaan irraa buuftee moo subhaan Allah ka fiige sin dhaqqabu ka fiige sin dhaqqabu billah aleyk idan falyakun haa ta'u tola ooluun keenya gartee haadha abbaa keenyaaf dubbii jabduu dubbii ajaa'ibaa. Du'aa'iin aayyoodhaa lafa hin buutu. Du'aa'iin abbaadhaa lafa hin buutu. Akkasi beeki. Du'aa'iin sadii gartee laa turaddu jee bar Rasuulli salawaatu rabbi islaam. Hin deeffamtu du'aa'iin sadii. Du'aa'ii musaafirri gartee sii godhu namni musaafiraa sii godhu. Du'aa'ii namni soomane gartee godhatu. Du'aa'ii abbaan ilmoo godhu aayyoon ilmoof gootu. Intala siitii gootu ilma siitii gootu. Hin deeffamtu. Tana beeytaa ree ati? Tana beeytaa? Egaa tanaafuu yaa warra gartee ciisee shamarran gartee halkan social media kanarra bulee TikTok fi Facebook irra bultee ganama aayyoon gartee mulawwaa gooteetti kannitu. Warra akkasii jira abaaramtuu. Waadii ilaaladhu tuni gartee ta kasaarte beekadhu tun. Ta gizee aayyoon gartee mulawwaa gooteetti fidde kana moo ish kana. Kanaa si nyaadhaa. Ittichi darbitu. Yaa intala tiyya keekaa. Laafaa godhiin siin jee. Mulawwaa laafaa godhiin siin jee kana kanaa kan siin jee. Hakada taquul faatee akkas jettu jira. Ta TikTokii fi Facebooknii fi maalii fi YouTubeii maraache. Si galee? Warra sakhraane jechuun warra daangaa tarkaanfate. Aladiina ya'taduuna jechuun al-i'tidaa daangaa tarkaanfatu aayyoo isaa irratti abbaa isaa irratti. Ka gartee abbaa akkanatti itti haaggatu. Aawoo jaarsa kana wallaahi dabarsaa'u jee. Aawoo maaliin si godhe jaan duuba abbaanis. Akkadaa. Aboo Rabbi gartee ilmaan keenya Rabbi nu haa qajeelchu. Ilmaan keenyaan Rabbi nu mokkorinii. Birruu abnaa'akum tabirrukum birruu aabaa'akum tabirrukum abnaa'akum jaan. Ulamaa'iin waan jettee haadha abbaa keessanii tola oolaa ilmaan keessan tola isinitti oolaa. Si galu jirami? Aboo haadha abbaa keessanii tola oolaa. Ilmaan keessan tola isinitti oola. Wakamaa tadiinu tudaaniin akkas. Wamaa daleetu si dalagan. Gaafa ati ilmaan keetii abbaadha abbaa keetii tola oolte ilmaan kee tola sitti oolan. Shakkii takka malee. Shakkii takka malee tola sitti oolan. Waan ati feetu sii godhan. Dhiisi waan kana jettuun ni dhiisa. Si aayyoo teetirraa du'aa'ii fudhate kaa. Si abbaa keetirraa du'aa'ii fudhate kaa. Gurbaa dhiiraa nagarree kaayyoo isaatii biddeenatti buusu. Kaayyoo isaa distii gartee godhee gartee haadha nyaachisu, warri akkasii san cufti warra milkaa'e duniyaa irratti. Wallaahi ana ra'aytu nama afurii shanii ja'a ol beeka, warra akkasii, warra Rabbiin duniyaatti tolchee. Gurbaa dardaraati bara, dhiiraati. Dubri odoo jiruu inni gartee biddeenatti buusee nyaata godhee haadha nyaachisa. Faateen yoo kara biraa oolti, isiin kara biraa oolti. Ani gurbaa kunoo kanumaan qaba jette duuba takka ayyoon duuba. Ani kanumaan qaba, ka intalaatis intalaas naa ta'u, gurbaas naa ta'u kanaan qaba. Huccuurraa miicee, qaamarraa dhiqee, biddeenatti buusee, distii godhee. Awoo, kanatti milkooytu hin barbaaddooti. Jannata barbaannaa, maarree nuu godhaa, sheeka du'aayii godhaa. Bikka du'aayii irraa fudhattu hin beektu. Sheeka du'aayii godhaa jaa. Maal sii godha sheekni du'aayii? Du'aayii ayyoo ta'e bira jirti. Du'aayiin abbaa kee bira jirti, billaa aleeki. Sitti himaa oollaa. Sitti himaa oollaa. Hayyoo teetirraa hongooytee, abbaa keetirraa hongooytee, sheekninii fi maarree maal sii godhan? Maal sii godhan? Maal onni isaan sii godhan? Egaa. Takkaa rakkoo keessa jirru gartee nuti Rabbii keenya boonye. Rabbi boonye. Yaa Rabbi, tana sumaan nuun fedhe nurra kaasi jettee kadhattee jirtaa takka? Kadhattee takka? Makluuqa jala fiiguu malee, maareen akkana godhuu deemti, maareen akkana kaasuu deemti, mitikishoon akkana ta'uu deemti, kanuma. Nahnu mashguuliina bil bid'a, waan hin taaneen gartee warra Rabbiin gartee busy godhe irraa tokko nuti. Waan faayidaa hin qabnetti. Akkasii jara keenya, jabaadhaa. Bikka irraa milkooytu hin beeytu, bikka irraa abaaramtu hin beeytu, bikka irraa darbamtu hin beeytu, bikka itti kasaartu hin beeytu. Kasaaraa dhiisi. Milkii feetaa, haadha abbaa kee jala deemu. Aljannatu tahta aqdaamihimaa, jannanni eega miila isaanii jala jiraate. Duniyaanoo, duniyaanoo, billaa aleeka bar, jannataa bar, jannataa jabaa bar abbaa. Duniyaa'oo, duniyaa'oo dhiisi, kasi cabsa Rabbiin yoo ati gartee manguddoo tola oolte. Abaaramaa nama gartee abaaramaa.